boqonnaa sadii lakkoofsa 16 irratti Waaqayyo akkasitti biyya lafaa jaallatee tokkicha ilma isaa kenneef jedhaami. Yaa Eenyu biyya lafaa jaallate? Waaqayyo. Waaqayyo goobas. Thank you. Tokkichi ilma isaa eenyu? Kiristoos. Kiristoos. Kan biyya lafaatiif Kiristoos kenne eenyu? Waaqayyoodha. Waaqayyo Kiristoos biyya lafaa nuuf kenne san malee Waaqayyo biraan ni jira? Hin jiru. Kan isatti amanu haafayyuu fi malee abaduu fi miti jedhaga. Allahu akbar. Sorry, si ariifachuu kootiif sorry. Bakka hin dubbadhu si jala hin dubbadhu. Si jala hin dubbadhu deemi fixadhu. Laalaa maatu hin jenne sanuma deebistee bar. Waaqayyo tokkicha Yesuus nuuf kenne biyya lafaatiif kenne sana malee Waaqayyo biraan jiru jetteemi? Keeyyata murteeffinni arafta nagarii gaala irraa akka jedhamu tokko jira beektaa mu'aas. Gaala irraa dhaangeessee deebita jechi gaala irraa ankeettee deebita gaala irraa akka jedhamu kanan mu'aasa'uu qaba jechuudha. Waaqayyo nu rarraasa yookaan hin rarraasnu qoy. No kan isatti amanu si gala haafayyuu fi malee haabaduu fi miti jechuun kan isatti amanu jeenata haa galuu fi malee azaaba haa galuu fi miti jechuudha afaan ati beeku. Eeka. Yaa itti amanaree. Inshallah jannata galla. Dubbii isaa dhaggeeffadhaa jedhee qoy. Yeroo Yohaannis boqonnaa 3 16. Kiristaanonni biyya lafaa hundi kan ganaa dhalatullee boqonnaa kanuma beeka. Yaa kan isatti amanu suni jannata haa galuu fi malee azaaba haa galuu fi miti jechuudha. Akkana jedha kunoo wangeela irraa dubbisa. Waaqayyo akkasitti tokkicha ilma isaa hamma kennuufitti biyya lafaa jaallate. Kun immoo isatti kan amanu hundinuu jireenya bara baraa haa qabaatuuf malee haa baduuf miti jedhe. Ameen. Akkasimi? Okay. Thank you. Jireenya bara baraa haa qabaatu jechuun maal jechuu garamitti hiikkattameeti? Naagalee karaa ni argatta jechuun isa dhaggeeffattee isatti amantee isa duuka buutee waan ni jettee argatta. Because Yesuus Waaqa jettee itti amanuu miti. Already asitti himee jira. Okay, maal jechuun maal jettee itti amanuu ree fakkeenyaaf? Waan itti amantu moo Yesuus Kiristoos dubbii dhugaa karaa dhugaa barsiisa. Waaqayyo biraa dhufee gartee jireenya barsiisaa waan gartee dubbiin inni dubbatuun kan isaatii miti kan Waaqayyooti karaa Waaqayyoo barsiisaa eenyu kana boodetee kanuma duuka bute ergamaa Waaqayyoota waaqummaa isaa dubbatan immoo hin dhoysita jechuudha. Hin dhayina dhoysine san waan dubbatu hin dhayina qofa. Yaa isa dhoysine yoo jennata yoo kana fudhatte hundani fudhattaa jechuudha. Caafata waaqummaa isaa ibsu isa dhoysine yoo jennata gallee jedhee qoy Waaqayyo jedha. Eenyutu Yesuus biyya lafaatiif kenne? Waaqayyoodha. Waaqayyo kam? Waaqayyo abbaa. Yesuus Waaqaa miti? Yesuus ilma lijoonwal. Okay, kanaafuu Waaqaa miti inni miti? Ni qaba waaqummaa ni qaba sinjine buleessa kee. Okay, Yesuus nuu kenne? No. Yesuus gadhalatee maqaan isaatuu bahee ilmallee eega jedhamee ilmummaan maqaan ilmummaallee kennamee fi. Okay, inni gartee inni Yesuus nuu kenne kun ni dhalate? Yesuus osoo hin dhalatin dura kan ture maqaan leegasii kennamee fi maal taate maal? San hin jenne bar. Inni gartee Waaqayyo jedhamu kun Waaqayyo kami? Kom. Waaqayyo akkasitti tokkicha ilma isaa kan jedhu kun kami? Waaqa abbaadha. Abbaa kana malee Waaqni biraa jira keefa? Thank you barakadhu. Amma laalgaa ya አንድ ሳንቲም በሁለት ገጽታ ሰን ይበል ኢየሱስ ይፊ ከነ ገረገገልጀተ ሳንቲም ዶጎ ማሬ አዳም ቦል እንደዚህ ሳንቲም ተከበከልመት አዳም ባሰት ነው ተፈደሙ እንደሳ ዋንጀደ ዋቀዮ አቶ ኖ አትሌት ያለ ጀራን ዴቪሳ ደሚ ሎ አኒ በረከ ወታን ዱብሰ የቹን ያተ ሰሙክ ያተ ኤላ ሳንቲም ተከወ ከሲ ቀባቶ ከሰለማ በከተኮ በከላመት ጨብሰተ ተፈደሙ እንደሳ ዋሲብት ሳንቲም አጀና ሳንቲም ለማም ሳንቲም አንድ ሳንቲም በሁለት ገጽታ ነው አባጂ አየ Okay, Abba Yesuus Abba Waaqayyoon ilma Waaqayyo abbaan ilma? No, ilma miti. Gobas kanaafuu takka miti. Okay, Yesuus Kiristoos abbaadha? Yesuus Kiristoos amantootaaf abbaadha. Abbaa jechuun abbaa jedhanii waamuu hin danda'amu. Abba Yesuus Kiristoos Waaqayyo abbaadha? Abbummaan Kiristoos qabuu fi kan erge ka qabu mootu garagara. Yesuus nama ta'eera si galeera. Okay, waan jedhe Yesuus Kiristoos ilmaaf hin sagada? Abet. Sila ani ya bolesa ke kanamar se wajin haso. La. Okay, boqonna dubbisnaa dhise. Okay, Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyooti moo Waaqayyoodha? Ilma Waaqayyooti. Waaqayyo miti? No, waaqummaa ni qaba ka bolesa ki ya rabbi. Azaaba na galchuuf bara foolatta. Azaaba wangeela jira Waaqayyo yaa keefa.
كيف أنت يا حبيبي واقعيو أكسي توكيتش المسا أما كأنه أينيوتو يسوس بيلفاتي كنه Abbaadha. أبا سمالي واقعيو برانا جرا كيفا Abbaa malee waaqni biraan jiru kaayyee maal هلكي كنافو يسوس واقع متكا ati kala ati qambar warqootuma siyaasa seenanii folattaa نو نو قومي أنا وانجيلا كيف أرقوتا beekaadhaan garuu sii galuu dhabeellee miti كيوتا كان جلا سيجال كيوتا كان جلا سيجال شوفي كيوتا أوكي وان سنجرو أتي أكا وانجيلا يسوس المواقعيوت أتي المسيطان أتي المواقعيوت ani ilma waaqayyooti قوبا سيفي يسوس أبلياني garagara waaqummaa ilmummaan ani qabuu fi ilmummaan kiristoos qabuu garagara maaliin garagara jedhee na gaafadhu يسوس المواقعيوتي مي maaliin garagara ittee maalan gaafanne ilma غرغرا بودا سيغا فددورا يسوس Please na gaafadhu المواقعيوتي ka uummata kana Maaliin biyyaa garagara? galu Ayyo, ka maaliin nama gar- gandaa maaliin wali qabatee namni tokko maaliin waan garagara? qabu مالين غرغرا eewa thank you ilmummaan kiristoos ilmummaa waaqummaa kan of keessaa qabudha waaqummaa kan qabu kiyya immoo namummaa ilma mucaa Itoophiyaa tokko kiyya kan uummata akka bu'aan qabne nama guutuu jechuun nama guutuudha kiristoos waaqummaa qaba waaqummaa qaba kiristoos sigalee ilmummaa waaqummaa qaba أتي قبض واقما ana mootu hafuura qulqulluudhaan cuuphameetiniin gabtoo ala danda'a واقعيو lijinne isaa ganyooti واقعيو سكاي Yesuus kiristoos mootu cuuphameetii miti waaqummaa kan argate duruma waaqa waan tureef قوي انجرو درون أتي واقعيو سكاي جرا سكاي سنجرو na keessa jira kiristoos اوكي كان عفوا أتي واقع غوتوس نما غوتو مي no addeen maal taasisa laata سكاي سنجرو واقعيو سكاي سنجرو ana keessa moo إيه ani hafuuraan kan argadhe ilaala hafuura qulqulluutti amanetiniini hafuuraan dhaaltummaa waaqayyoo jechuun kan ilma waaqayyoo ta'e cuuphame hafuura hoolii spirit kan jedhamu cuuphameetiniini sigalee كان Yesuus mootu cuuphaadhaan miti يسوس المواقعيو Yesuus أتيس no المواقعيو haaloo اوكي أتي المواقعيو خميتي ani ilma waaqayyoo dhaaltummaa mootummaadhaaf silxaana naa kenname duwwaadha kiyya كان في سيكنمي خال المواقعيو تكا kiristoos ilma waaqa basinya aara innummaan waaqa bara Yesuus tokko isa ciikono heevan sa ciikono Yesuus kiristoos kan jennata kan kennu dhabaa jennata kennaa bulees اوكي يسوع أكنا جنو يسوع تو يسوع بيلفا إرجمي Kwan jennata namaan kenna inni kiristoos bare abbaa كرا إن جنني سوي كساتي كرا يسوع مر موسى اوكي موسى نمان كنو Musaan hin kennu maal inni iyyuu اوكي أيس قابل موسى إرجما سيطان أتيمو إرجما واقعيوتي haara ergamaa wannaadhaan nabii wannaadhaan Musee jechuun ergamaa seexanaati miti. كوبس يسوع كرا دمو كراميت nama يسوع waaqayyooti كرا دمو Musee يسوع منجدي دمو منجدي ميت karaadha. كرا دم موسى كرا مو كراميت Thank you. Maal jedhamee tapha caafni qulqulluun dhugaa maaliin seerri akkuma Museedhaaf kenname dhugaa fi jireenyi Yesuus kiristoosiin kenname jedha. Seerri maaliif kenname akkuma Museedhaan kenname. Dhugaa fi jireenyi maaliin eenyuuf kenname Yesuus kiristoosiin. أن وانجدي اوكي وانجدي Yesuusiin dhugaaf jireenyatu kenname. Dhugaaf jireenyatu kenname Yesuusiin. Dhugaa fi jireenyi quunnamnaa mangad. كيف بركة كوم وفاق سيوجرات Museedhaaf immoo seeratu kenname. بركة كوم وفاق سيروجرات كرا إن يوتين جرين برابر أرجعتا Karaa seera jira barasan seera jira karaa Musee hordofatu. waan jedhe namni Museetti amane jireenya bara baraa argatamuun argatu. Seerri illee Israa'elootaa fi malee kan waliin hidhanuu Israa'elaawaa miti. Abboo yoo ati bara Israa'eel san jiraatte bara Musee jaarraa Musee keessa yoo jiraatte yoo Musee duuka buute abboomi san hordofte qaceelte Waaqayyo abbaa kadhatte yoo karaa Musee jala deemtee abboomte waldaa deemte jireenya bara baraa argatamuun argatu. Israa'elaawii yoo ta'e moo Aboo waan feete ta'e bara Musee no waan feete miti seerichi Israa'eloota bichaadhaaf barka kenname obboleessa Musee Israa'eloota seerri kun Israa'eloota bichaatti murtaa'a. Okay Museedhaaf eenyutu kenne? Waaqayyo kenne. Waaqayyo kamtu Bani Israa'elitti na abboomuuf Waaqayyo kenneef. Bani Israa'el ani immoo yoo Arabas ta'e yoo Araballee ta'e yoo ammootu Kurdishillee ta'e yoo Naayijeeriyaallee ta'e seerri anaaf hin malle seerri Israa'eloota duwwaadhaaf. Waan jedhe eenyutu Museedhaaf abboomii gartee gabatee sana kenne? Waaqayyodha. Waaqayyo kami? Kanuma Yesuus erge kana moo kan biraati? Thank you. Yesuus yeroo san Yesuus maqaan isaatu Yesuus jedhamee beekamu takka jedhigaa. Ana kan sin jenne bar keef akka sin jenne. Isuma. Okay gobas. Waaqayyuma Yesuus biyya lafaatitti ergeetu gabatee kanaas harkaan caafee Museedhaaf kennee miti. Isuma jechuun osoo nama ta'een dhufe. Museen Waaqayyo abba barsiisu ture moo karaa Waaqayyo barsiisu ture moo karaa Seexaana barsiisu ture? Karaa Waaqayyo barsiisaa ture.
warri gartee karaa waaqayyo inni barsan warri isa duuka bu'eessan waaqayyo abbaa barate san jireenya bara argatamoon argatu ibidda si'oolii deema moo jannata deema? No, jannata deema malee maal taasisa? Yoo seersan cabse. Okay, gobas walii galle akkasi warri namni okay Yesuus Kiristoos karaa seexaanaa barsiisa moo karaa waaqayyo tokkichaa barsiisa? Karaa waaqayyo barsiisaa ture inni Kiristoos. Gobas namni Yesuus duuka bu'ee seera waaqayyoon itti kenne san dhugaa waaqayyo irraa dhagee barsiisan Yesuus duuka bu'ee jireenya bara argatamuun argatu. Maal jetta? Jireenya bara argatamuun argatu. Thank you. Karaa ofis barsiisee karaa waaqayyoos barsiisee. Anatti samanaa abbaa kootti samanaa jedhe. Yesuus Kiristoos. Museen immoo anatti amanaa hin jenne. Yesuus Kiristoos. Waaqayyoon waatti quba qabe. Dhugumaan ati barsiisaa dhoo. Dhugumaan nama waliin caalchiftoo karaa waaqayyoo barsiifta jedhanii ni miti. Eewwa Kiristoos anattis amanaa abbaa kootti amanaa jedhe. Museen immoo anatti amanaa abbaa kootti amanaa hin jenne. Si galaa miti. Okay, Yesuus maal jechuuti amana? Abbumatti quba qabe. Abbumatti quba qabe jechuudha. Maal jechuun akka jedhe waaqayyotti amanaa anattis jedhe waa lama anattis jedhe yaa anattis okay baneem imanu jedhe ishi okay Museen immoo banee imanu alaalam ቆይ እሺ አያሱመ ደብስታ ባባቴ ብቻ imanu ነው እሺ waaqayyotti amanaa jedhe midura akkase maaz dadhabne abbo gaana nadaajin system nurraa qayyare ortodoksii keessa asiin dhufe ka penteen hedduudha ortodoksiin hin jirtu warra pente keenya ol waame takkitoota deebis ishi waaqayyotti okay biliyoon kana guddisaame edaa ummata akkana dadhabsiistanii sallamsiistanii maal dadhabsiifna jechuun waf jedhe ante shaaraa qabachuu malee naafni ante osoo dhugaa jaanar maa dhugaa okay waan jedhu okay amma Adam nama naraa jira Adam ilma waaqayyooti ilma waaqayyooti mi Adam waaqayyo tokkicha malee waaqayyo sin tole oh ኢየሱስ jechuun barani በጣም ተስተንፋሽ ከየበር jechuun ila hafuura kana dhaabbachuu turannatti salphataana oksijiinii dhaabuu turannatti salphata abboo waan jedhe Yesuus Kiristoos osoo abbaan hin jiraanne ilmi kun ni argama no Yesuus maqaa dhawurra sekondiidhaaf hafuura baafadhu kanaaf dhiisuu kana turannatti salphata baay'ee dhugaa osoo Yesuus kun bari seene bari hin jiraami okay boqonnaa takka si gaafadhaa qoy boqonnaa takka si gaafadhaa abboo sirrii kana garuu abeet numa jirta abbooti jira kunoo Hallelujah nama waaqayyo sida beebar turte bar waggaaf deema barri dhumataa jira fayyeera Tapsa Nimbe barsan nimbe kanaaf waaqayyo tokko qofan qabu jechuudha kanaaf ati Yesuus ilma waaqayyooti jettee amanta malee waaqa jettee namantumi waaqa idee naman wee ati wali dhumanne yes namtichi bar gimmaasha muslimaa bar fayyeeraan kun amma gidduu kana garuu achumaan waa dubbatadhee deemaa neetworkii koo ayyaanni tokko dhufeera ayyaana dhaloota Yesuusii ayye aliikot dhaloota Yesuusii amma guyyaan sun akkamitti herreegamte kan jedhu laata gaafuma sanatti mee namoonni yoo deebiin jiraate naa afeeran irraa baruu barbaada akkamitti guyyattii lakkaa'an akka beekan kiristaanni hunduu dhaggeeffataa dhuun attaa himuu na wallaalee jechumaan ni mad baay'ee ittiin qorrakkisaadha galatooma jecha. Guyyaa kanaan nu galuu didee bara. Alii deebitan eessa baatanii dhuftan duraan? Sanarra dawalamee jennaan na baase. Aga deebitan ijoolleen dhufte iyyatti lallamadhaa. Allah. Ganama bar. Obboro. Maal godha yoon dhufe beentee wangeelni harka dhiifte natti hin tolu kaa hin fudhatu akkam godhee bara maal lallaba quraana taatee dhaggeeffatanii sabaabaa miti wangeelni harka dhiifte bara mee zinnuta kunni fudhata
maqummaanu Pirotestaantiin achirraa ka'e gartee diddaa gartee eenyu kuna maatii beekaa wangeeloo eenyu jira ziinu moo zinaash. Okay. Tola nagaa waaqayyo mucaa Gujii tola Tolosa Ya. nagaan siif haa ta'u jirtu Kan fayyuma. fayya galata isaa kamati Naga. galata rabbi baga jiraatte akka biraa. Bakka waliin jiran. Amen. Maatiin akkam? Damsa. Baga jiraatte ilma Gujiidha fayya. Kiristaana moo Muslima? Kiristaana. Kiristaana keessaa Pheenxee moo Ortodoksii? Hawarati. Hawaariyaat. Okay. Wangeela kam fudhattan isin 66 moo 80 takka? 66. Anoo Pheenxee kana jechuun. Okay. Yesuus inni amantaa? Yesuus waaqa moo ilma waaqayyooti? Waaqa. Wow. Tolaa jedhe moo Yesuustu jedhe? Yesuus. Okay. Waliin laallagaa wangeela kun oniin qaba. Eessatti jedhayye? Bakka na teere. Sii baasan. Naa baasi. Taaptaap rukutaa isin jiran. Miliyoona galcha taaptaappii. Biliyoona achi jiru sanis follow godha warree maseentan. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. طيب أكس دينكا نمنا دما تلفون لما نكمل نكاب وانجيل بران كم ركزها دينكا Abu Maaz wayye. nagaan sifaata ujirtu nama waaqayyo Ameen jirtu galata akkam. akkamati fayya qabda maatiin si nagaa Nagaa galata waaqayyo akkam. haadha abbaan nagaa biyyi lafaa nagaa hojiin nagaa maatiin ati mana ilmaan nagaa Hundumtuu nagaadha. ameen maarre araaraa fi simboo mana keetitti siifaa galu guyyaa irraa waaqayyo tokkichi si haa eebbisu Ameen baga siifillee jiraate siifillee. baga dhufte suutuma sagalee waaqayyo waliin lallabne waliin arrabsine waliin miin oromoodhaati anis oromoo oromiyaa dhufne Itoophiyaa dhufne atis dhiira anis dhiira amantiin adda miti eeka amantii keessi kabajaa kiyyaa sin kabajaami kasiimi waan caafametti waan ni jenna tole wal barnoota eeganuuf ta'e maqaan kee dinkumaami Maqaa makooti. areeda maashaallah dinkaadhaati dinqii adda addaa wangeera irraa waliin laalla tole dinkaan kiristaana keessaa pheenxee ortodoksii Baay'ee ani pheenxeedha. Dhimma amantaa soofutuu hin taane jaalalaaf kabajasii qabuma. abshir Akkuma si yaa kabaju haa takka malee dhimma amantaa hin haasa'u. abshir Waanuma si jaalladhu maal sitti himuuf malee. jaallatame waaqayyo si haa jaallatu maal ol jaala nuti ni si jaalladhaa bar maa yoo dhufte mana kee hin nyaatta hin dhuydaa hin rafta hin bultaa si uffisa yoo dhufe akkasuma rakkinni hin jiru amantii qabaattus qabaattus Dhimma baattus amantaa hin haasa'u garuu ani akkasumatti malee akkasuma adinaaqii akkamit jiran si mana jaayifta. okay ani islaamummaan sin lallabadha sitti hima waa takka eegate waan hin jenne Rakkoo qabu sanatti lallabe. ani islaama gartee yani amantiin kiyya islaama sabaan oromoodha kanin hordofu qur'aana kanin gartee ergamaan kiyya nabi muhammadii ergamaan kiyya yesuusii ergamaan kiyya abrahaamii ergamaan kiyya salamoon hunda wangeela keessa dubbatame waan phaawulos hin ta'in ergamaa keenya jennee amanna islaama jechuun jecha afaan arabaa irraa dhufe waaqayyo tokko duuka bu'u waaqayyoof masakamuu jechuu dinkaa koo afaan oromoo yoo jijjiirre islaama jechuun
nama waaqayyoof masakamu yookaan waaqayyoof abboomii isaa ajaja waaqayyoo raawwatu jechuudha. Fedha waaqayyoo raawwatu jechuudha. Ofii dhiisee islaama jechuudha. Waliigallee. So waaqa tokkotti amanna. Nabi Muhammad ergama jennaan malee hin weessinu, hin kadhannu, hin gabbarru, hin jilbiifannuuf. Inninis waaqumaan kadhadhu kadhata. Yesuusiif illee hin jilbiifannu. Abrahaamiifis uumaa tokkicha gartee. Malee waaqayyoon hin dhalatu nu biratti hin nyaatu dhiiraami dubartiimi ilmoos hin qabu haadha manaas hin qabu waan hundi uumama isaati. Atiis dabalatee malaa'ikaan illee waan mul'ataa hin mul'anne kan lafa bishaan keessa jiru lafarra deema kan balali'a hundinuu uumama isaati jennee amanna. Waaqayyo hin dhalatu hin du'u nu biratti hin nyaatu hin dhugu hin rafu jennee amanna. Kan obboleessa kiyya. Waan amantiin naasoo inni maal goonaree yaa biraatu waliin haasofna. Maaf wangeela nu dubbistaami ofeetti. Rakkisa wallahi. Lagi dhiisi. Sodaafatu hin taane iddoon jirus xiqqoo natti hin mijatu akkasumatti garuu wanta qabatamaan waan taasoftuuf ijaaman si ajaa'ibsiisa. Taa'ee dhaggeeffadhu ishee taa'ee dhaggeeffadhu. Isa si jedha jiru kana herreega gurbaa si jedha jiru kana waan jedha. Mee herreega kana naa deebise takka ida'u birrii takka dinka na dhaggeeffadhu. Irreen inni godha kun sirrii moo sirrii miti dinkaa jirtu akka jedhu irreegoo kana qofa naa deebise birrii takka birrii lama birrii sadii yoo walitti dabare birrii takka moo birrii sadii yallam okay one mundir assalamu alaikum Zirra kamati. naga eenyu birrii qabame birrii nafi kan jirtu birrii takka achi kaya birrii lama achi kaya birrii sadii achi kaya birrii meeqa Birrii takka. jarana birrii eenyu maallaqa qaba namni birrii sadii riyaala qabdan baas nama kana hirreeguma inni godha kana jalaa fashalsiisna biliyoon what eenyu birrii qaba jarana birrii nagarsiisaati waliin lakkoina birrii meeqa sadii harka qabadhu birrii sana takka harka kana qabadhu sadii gamana qabadhu tuni meeqa jedhiin Ayyee naqqa bastaadha. Amen. Akkas hundi keessan tokko qabatu mee kamittiin guddisa jara kana maqaa isaa guddisa mee biliyoonii fi eenyu alii fi biliyoon wal cina kaaya qo'ee bakka tiitanittiin aliis fida akkasi ayye okay ali to'a okay amma harkan naa qabadhu okay birrii sana lafa kaayi waan biraa cufa biraa kaase okay birrii meeqa wal cinaa jiran jaani akkas takka cina dabale ammas maqaa isaatiin okay waan Jira. birrii meeqa lafarra jira Birrii. Wayyo biyyi lafaan nu oomishte yaa bara biyyi lafaan sun gaffite way bara badhaadhina yoo dukaana namaa kammoo gurgurti waan birrii sadii birrii takka hoose kannan dinka birrii meeqa lafa jira dinka sadii gurbaan takka jedhaate kam akkamime Ay waan jedheef qaba gaanii beeku. waan jedheef qaba maali okay naayim waan jedheef naayim maaliif jedha gaafadhu ayyee Itti mi no maal gaafadhaan amma fakkeenyaaf Abu Maaz. abeet naa taate waan jedheef qaba Matsaafarraa wansi viidiyoo fudhatta. matsaafarraa maal naa fidda birrii lafa jirtu si gaa birrii matsaafarra jirti herreega Birrii miti. maal Herregicha. herreegicha no kana sirre kan biyya lafaat kan waaqarraa akkamii gala kan biyya lafaatu siif hin galle herreeg waan lafarra jirtu kana dura naa himi Tokko miti ka yuunitiin ittiin safaramuudha tokko miti birrii meeqa okay waan quba meeqa kun quba meeqa Quba tokko. amen
yaa waaqayyo sammuu isaanii deebisu man beekan yaa waaqayyo araara godhe araara buusi biyya lafaati. Ameen ameen ameen. Birriin sadii birrii takka amma taate bara jaarraa 20 takka. Okay, ayyee walitti dhiisna. Waan jedhu. Yesuus Kiristoos waaqa moo Yesuus Kiristoos ilma waaqayyooti moo waaqa? Lamman saadha. Ati waan hin jedhe ati manuma keetirraa TikTokii seentee moo Amaanu'eel irraa? Ani iyyuu waaqa dhooma. Ati waaqa? Eeyyeno. Amen. Akkana hoy. Waaqa meeqati? Waaqa kami? Waaqa abbaadha moo ilma moo fura qulqullu ati? Waaqa abbaas miti, waaqa ilmaas miti, waaqa kan biraadhaan. Waaqa of danda'e. Eenyu si waaqa eessaati? Warra Kiristoositti namanne. Warra Kiristoositti namanne. Atoo eenyu waaqa eessita? Yaahuwee yookiin Jehoovaa. Ma waaqa mi'ati? Ati waaqa qabuu jechuu? Elohimii fi Yaahuween garaa garaadha. Ati Elohimi moo Yahweedhati? Elohimiidhaan. Ati Elohimidha? Eeyyee. Benteen harkatti haa waaqa. Waaqni isaanii dhufee kunoo kan eegaa jiran. Dhufee jedhin biyya lafaa dhufeen isin fudhadha. Musee waaqa moo waaqa miti qoy? Musee fara'oon irratti waaqayyo isa taasisee jira jedha waaqayyoon. Ekkoo waaqadha mitiiree bakka sanatti. Eeshi. Wangeela Yohaannis keessatti immoo warra dubbiin isaatti laatamee waaqayyoota jedhee waameeraa jedha. Jedheen kanaaf kiristaanni biyya lafaa jiru hundinuu waaqayyoodhaame. Waaqadha garuu Yaahiwee yookiin Jehoovaa miti. Waaqa akkamii? Waaqa dhugaati moo waaqa sobaati? Akka jechuun waaqa Elohim jechuun maqaa waaqayyoo osoo hin taane olaantummaadhaa fi jecha kennameedha. Yookiin ulfinaaf jecha kennameedha. Waan ni dho Phaawulosis waaqayyoodha. Phaawulos waaqayyo jedhamee jira. Hojii ergamoota keessatti. Eeyyeenoo. Innis Yaahiwee yookiin Jehoovaa osoo hin taane waaqa isa olaantummaadhaaf laatame isa Elohim jedhamudha. Okay. Ayyee. Yesuusoo waaqa moo waaqa? Yesuusoo. Faarsaa 82 lakkoofsa 6 hodhattee ilaaltee. Waaqayyoolii. Ani isin waaqota. Ani isin waaqayyoota. Hundi keessan ilmaa waaqaa waan hundaa oliiti jedheera. Ta'us isin akkuma namaatti ni duutu. Akkuma bulchitoota kaaniyyuu ni kuftu jedha. Ameen. Amen. Okay. Waan jedhu Yesuusoo. Yesuusis waaqadha. Waaqa kami? Waaqa tokko Yahweedha moo? Jehoovaadha inni. Jehovaa. Yahweedha. Yesuus waaqayyo tokkicha. Eeyyeenoo. Yesuus malee waaqayyo biraa hin jira? Yesuus malee waaqni biraa hin jiru. Okay. Amen. Amen. Okay. Yesuusumaatu waaqayyuma Yesuus santu fannoo irra sii du'e. Eeyyee. Biyyan itti haa salphattu. Ameen ameen. Amen. Amen jedhe boo. Waaqayyo ajjeese. Waaqayyo hin du'a. Waaqayyo hin du'u. Kan fannoo irra du'e waaqa moo nama? Lammansaa. Waaqaa fi namaa du'e. Waaqummaadhaanis namummaadhaanis. Waaqayyoon du'u jedha kan wangeelli. Hin du'u. Garuu madda baasuu hin dandeessu kan namummaasaaf waaqummaasaaf. Hin du'u jedha kan waaqayyo Ximootewoos isa duraa lakkoofsa 6:16 irratti waaqayyo duwwaatu hin du'u jedha. Kan fannoo irra du'e waaqa moo nama? Namaa du'a moo waaqaa du'a? Waan Yahwee. Ragaa sii fiduu. Waaqayyo hin du'a kan jedhu moo? Waaqayyo dhiiga isaa akka dhangalaase waaqayyo. Waaqayyo hin du'a? Ragaa sii fiduun jedhe Baaybiliirra. Maali an ragaa Baaybiliirraa siin kanine kiyya kana hin fudhattaa? Kan keessa nan fudhadhaa kan koos fudhadhu ka. Kanaafuu waaqayyo hin du'u kan jedhuun fudhadha moo kan ni du'a jedhuun fudhadha? Lamman saayyuu adda baasuu hin dandeessu.
Kanaafuu kamtu dhugaadha? Kan Waaqayyo hinduu jedhuu fi kan Waaqayyo hinduu jedhu. Akkaataa itti fudhattee dhala. Hayyee naa himi Waaqayyo duwwaatu hinduu jedha Ximooxiyoos irratti. Yesuusi. Jihoovaa yookiin Yaahiweetu ta'ee jiru. Abbaanoo. Yesuusis abbaadha. Yesuus abbaadha? Okay. Yesuus biyya lafaatitti ergee? Yesuustu ilma isaa ergee biyya lafaatitti? Eeyyeenoo. Ilmi Yesuus san eenyu? Yesuusuma. Ampente walin nan buusin yaa Yehova yaa gartee Waaqayyoo tokkicha. Pente da walin nan buusin ani pente walloluun fadhu ani naagee biliyoon alii jirtu. Urbaan karaa irraa qabadhuun wallaale. Pete Waaqayyo. Yesus tuh batu Yesus lama terke jewer. Allah gara nukube. Wani ujasa Ivan, wani kan Iva kan ujasa ini. Daud. Lalla batin ustaz itu kok. Mal lalla. Ini lalla ba mal. Kalau makai sagona. Kau faham itu? No, kalau singgir tadi dalam no. Yo ini sini mi jadi kau famale debat insyaallah. Daud. Abe gofta ko. Nagaan sifatoo waan gurbaan kun jedhu kana dhageesseerta daqiiqaa muraasaaf. Maaloodha naa galu dide. Nuufillee hin galle ayyee akkasuma Waaqayyo isaaf haa galchu nuufi siifillee Waaqayyo haa galchu. Ati kiristaana keessa kiristaana? Pheenxee. Okay bareedaadha pheenxeedha. Yesuus inni amantaa? Ambiraa maalan qaba isa malee. Akkas. Yesuus ilma Waaqayyooti moo Waaqayyoo tokkicha inni? Yesus ilma Waaqayyooti. Waaqaa mitiimi? Waaqayyoodha. Hayya. Irra deebiinsi gaafadha. Yesuus ilma Waaqayyoo tokkichaati moo Waaqayyo tokkicha inni? Isa gara biyya lafaatti ergamedha. Okay, eenyutu Yesuus biyya lafaatitti erge? Abbaa. Abbaan san Waaqa moo Waaqaa miti? Abbaan Waaqayyoodha. Goobas, Yesuus kan biyya lafaatitti ergame ilma moo Waaqayyoodha? Ilma Waaqayyoota jiraata. Okay, goobas. Ilma Waaqayyoo jiraataati malee Waaqayyoo jiraataa mitiimi? Ilma Waaqayyoo isa jiraata. Beeke walii galle ilma Waaqayyoo isa jiraataati malee Waaqayyoo jiraataa sanii mitiimi Yesuus? Kun immoo akkamidha beekte? Akkam? Amma Yesuus gooftaa hundumaa danda'udha of danda'aadha. Ofiif of erge moo Waaqayyootu isa erge? Waaqayyootu isa erge. Kanaafuu qaamni isa erge san Waaqa moo nama? Qaamni isa erge Waaqayyoodha malee Waaqayyo abbaatu isa erge. Goobas qaamni ergame ka biyya lafaatitti ergame kun nama moo Waaqa? Waaqayyoodha malee nama akka koof akka kee miti. Waaqayyootu Waaqayyo erge? No. Ammas didde. Okay, kamiin si godha? Okay, kan ergame kun nama moo ilma namaati moo Waaqayyootu ergame? Ilma Waaqayyooti. Ilmi Waaqayyoo kun nama moo namaa miti? Namummaa qaba, waaqummaa qaba. Okay, kanaafuu Waaqayyoon namas Waaqaas erge jechuudha. Namummaas qaba, waaqummaas qaba. Waaqayyoon Waaqarra jiru san namummaa ni qaba? Waaqayyo inni Waaqarra jiru namummaa qaba jetta? Namummaa ni qaba? Inni Waaqarra jiru namummaa hin qabu. Inni gad dhufe garuu anaafsi. Okay, goobas. Dhageeffadhu gaa. Ayye. Inni gad dhufe garuu bifa foonii uffatee gara Maariyaam keessa bulee gara biyya lafaa dhufee anaaf Waaqayyo walitti araarsee du'a mo'ee immoo mirga abbaa jiraarra. Okay, waan jedhe inni Waaqarraa gad dhufe san inni Waaqayyo abbaa dhufee foon uffate? Sagalee tureedha jalqaba Waaqayyo ton taane. Okay, Waaqayyoon hin dhufneemi? Tokkicha ilma Waaqayyo. Okay, tokkicha dhufe. Tokkicha ilma Waaqayyooti dhufe. Waaqayyoon hin dhufneemi biyya lafaa? Biyya lafaa kan dhufe Waaqayyo moo namaa dhufe?
David. Bara kana wangeelumaan an barbaachisu dhugaa rabbii. Karaa ilma Abdinaan hin isaa fudhatanii. mul'ate. Ha? David. By the way, dhaggeeffadhu abbu. Ayyee abeet. Ela wanti isin beekuu qabdani. Anis muggutuu isin wajjiniin odeessuu natti hin tolu. Sababiin isaa amantiin kan abbaati. Ama wanto hin eebar amantii kenna rabsin eebar David. Dhaggeeffadhu kaa ati naa ta'e jetteetti jiraachaa jirta. Anis naa ta'e jedheetti jiraachaa waan hin jiruufi. Akkas. Ankee tuquun barbaadu ankoo akka tuquun barbaadu akka kan kootti akka kiyyatti siin ibsa. Naa ibsi. Yesuus Kiristoos kuni akka dhalate amantu miti rasin. Akka dhalate akka ergamaatti amantaatu. Amma sanirra mata duree biraatti chita barra akkasin ta'u an waan jedhe takkituma tan addanaa baase wangeela Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 16 irratti Waaqayyo tokkicha ilmasaa gartee biyya lafaa jaallatee amma kan nuuf kan jedhu kun Waaqayyoon ilma nuu kenne moo Waaqayyo nuu kenne? Ilma isaa sii kenne isatti yoo amante jireenya qabda bakka. Okay, ilmi isaa kun Waaqa moo ilma Waaqayyooti? Isa immoo namummaas qabaa waaqummaas qabaa siin jechaan jira. Waan jedhe afaan Oromoo salphaadha. Waaqayyoon Waaqa nuu erge moo ilma nuu erge? Ilma isaa nuu erge. Ilmi isaa kun Waaqa moo nama? Namummaas qaba waaqummaas qaba. Okay, wangeelli si bira ni jira? Haay. Wangeelli hin qabdaa? Mana jira kaayee immoo bakkeen jira. Banaa jirtaa bar wangeela din dhagaa bar si bira akkana godhu jirta laal. Dhugaa lafi. Banu jirta dhugaa rabbii. Wala gooftaan natti himee jira si bira hin jira wangeelli. Himatame ibbo. Dhugaa natti himeera. Mee naan sobe naan yoo hin sobde naan jedhe Waaqayyoon hin sobin kan jedhu caafamee jira David. Abbo dhiisiga dubbi dhugaa. Hin jiru naan jedhe dhugaa Waaqayyo hin jiru jedhe wangeelli na bira Waaqayyoon na argaa jedhime. Viidiyoo sii banaa? Viidiyoo naan banin hin jiru na bira hin sobde hin jiru na bira jedhe Waaqayyoon na argaa. Hin sobin kan jedhu caafamee jira. Viidiyoon ikkoo isan dubbadhu irra hin caala sitti agarsiisa barbaadde. Ansan siin hin jedhe an viidiyoo bira waan naan jettu hin sobin kan jedhu caafamee jira abumaas hin sobde na bira hin jedhu naan jedhe. Dhugaa rabbi na bira hin jiru. Hin sobin kan jedhu caafamee jiraami. Erebaa kidis bakka hin nageessu taanaa hin jiru sin jechaan jira. Maalirraa naa dubbista duba hayyeeta bilbila irraa ni qabda moo qabdu wangeela? Bilbila moo kun laayif fayyadamaan jira. Ni sanumarraa ni qabda moo qabdu? Yesus. Anos si wajjin dubbachuu na dabbaraa jira. Baga si dabbare jechuun suma dabbaruu qabaa haa dhugaan waan dubbadhu. Waan si wangeela irraa aappii wangeela gabbuufatte qabda moo qabdu daawunloo godhatte? Leevii fayyadamaan jira kaasirra moo si wajjin odeessaan jira. Fayyadami huma anis fayyadamaan jira naan qaba asirraa ni qabda moo qabdu? Hin qabu yoon si jedhe maal na gootam? Mana qilintoon si geessa. Maal na goota jedhaasa? Siinga ni qabda moo qabdu hin qabu moo jedhe kaa hin qaba hin qabu jedhe. Of natti wajjin bannaati. Gaaffii keetti fufi yoo barbaadde. Maal si gaafadha waan wangeela harkaa hin qabne ragaa naa kennuu hin dandeenye maaliin si hojjaa sawa? Ani wangeelaas ni qaba, telefoonas kunoo naan qaba, asirraas daawuloot godhe hunda sii naan qaba, qalamaan qaba, waraqaan qaba waa hunda ati hin qabdu zimbiloo akkanuma deemtu. Okay, ragaa naa kenni Yesuus Waaqa kan jedhu wangeela irratti. Ragaa barbaadde? Ragaan barbaade. Yohaannis boqonnaan 3:16 maal jedha? Waaqayyo akkasi tokkicha ilma isaa jedha. Waaqayyootu ilma isaa biyya lafaatii kenne jedha. Biyya lafaa jaallate. Tola qoy. Dubbisnaa. Tola maal jettee? Eva dubbisi waan siin jedhe mee Yesuus Kiristoos akkana jedha wangeelli Waaqayyo akkasi tokkicha ilma isaa jedha. Waaqayyootu ilma isaa erge. Waaqayyoon waaqarra jira kan dhufe ilma namaati. Ilma namaa biyya lafaa dhufe wangeeliinis akkas jedha. Ragaa sii kennu? Eshi. Wangeela hin qabduu midhageeffatu siif hin dubbisa. Wangeela Yohaannis. Na dhaggeeffatu baqqeellotti. Si dubbisa dhaggeeffatu. Wangeela Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 13 si dubbisa tolee.
Warra jalaa garuu nurraa cufi maanni biloo godhime Dhaggeeffa- ayipheentee jedha tokko. dhaggeeffadhu ka wani Daawit. Wangeela Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 13 si dubbisa tole. Meeqa meeqatte? 3:13 Wangeela 3:13 eeshi. banadho waliin dubbisna. 3:13 isti dubbisime. Bani ka waliin dubbisna. Nambaa suree yoon keessaa ba'e immoo. Laali kootu daqiiqaa takkaaf laali ol deebi. Okay, akkasitti haa laalu. Wangeela hin qabne nu rakkitii bar. Munzir assalaamu alaikum ni kotee munzir ulummaan. Jarana warri kumaa fi dhibbee jirtan kun biliyoon kana taaptaap godhamee faloo godha. Jaalinjii kan namtee jira. Maali ummatu maali biyya lafaa maal taatan jarana? Ma asaabakum. Qabsoodhaa bar. Ibnu assalaamu alaikum. Ilma biyyaas وعليكم dhufe. السلام ورحمة الله وبركاته. Ilmaan gafaati ma qoxxosuudha. Efreemu ma baratis. Faano Daawit. Ati si dhalchee bar. Ati si dhalche akka arraan si dhalche Daawiti. Kun ifra akka ilma koo isa hangafaati kunisi. Aliin ammoo karaa akkuma Galaatiyaarra jedhamu karaa amantaatiin gartee ilma koo ilma jedhame inni karaa. Niga Galaatiyaa warri amanan Abrahaamitti warra amanan ilmaan Waaqayyoo jedhamanii mi? Hayye deebitee Daawit